Ruutaan araaramuu fi miti Abiraam irratti hojii isa kana duraa hojjechaa turte hojjechuuf shoora taphachuudhaaf malee barbaadde miti. Osoo araara feeteetti ta'e gaafa inni mucaa ishee biraa fudhatee hoteela keessatti turanii yeroo sana ture. Amma garuu inaafarraan kan ka'edha. Osoo fedha isaa qabaatteetti ta'eera ta'e maaliif dargaggeessa sadii walakkaa dhaabattee haala sanadhaan arrabsitee xureessitee abbaa mucaa isheeti. Ashama akkam jirtu hordoftoonni Qeddoo Yuutiif marti keessan. Qeddoo Yuutiif marree akkuma barame subscribe like gochuun jajjabeessaa siniin jechuun jaaladha. Egaa jechuudha wanta Ruutaan kaleessaa goote irratti jechuudha namoonni baay'een hin amannu kun sobadha diraama irratti hojjechuufidha gatii baasisuudhaaf jetti kan jedhanidha jechuudha. Anis egaa akka yaada kootiitti immoo lafa baqaa yookiin immoo namatti baqattu dhabdee yaadahan jechuudha. Namoonni baay'eenis nu hidhaanii hiriyoota keenya faana wallu nyaachisaadha jirta. Osoo miraafa isa tokkoffaa jalqabde sana hin cufiini gara miraafa biraatti ceeta. Osoo jaalala nama tokko hin dhaabin jaalala nama biraa eegaltaa. Maalidha wanti akkanaadha? Ati dubartummaa keetiif kabaja hin qabdu, iddoo hin qabdu jechaa kanii egaa jiran jechuudha. Namni tokko immoo koomentiidhaan jechuudha arrabsoo kan jedhamu na jalatti hin barreessinaa sinin jechuun jaaladha. Kormee jabduu qimamiyyee mana madaamii sabboontu naan jedhanaa barreessaa sinin jechuun jaaladha. Isa kanadha. Kanaafiyyuu akkasuma nuti xuxxan hin barbaannu jechuudha. Nuti irraa dubbanna irraa hojjanna jaritti jechuudha. Birreetu mataa bahee mataa macheessaa jira jechuudha. Kabaja ishee iddoo kan hin qabne lafa kan hin qabne jechuudha. Dubartiin tokkos immoo gaafa gaa'ela ishee barbaadde gaafa jireenya ishee barbaadde jalqaba irratti abbaa manaa ishee jechuudha jaalalaadhaan walii galtee uumuu qabu jechuudha. Osoo abbaa manaa ishee faana waliif hin galiini kaleessa akkasitti darbachaa turte har'ammoo araaramee si faana jiraachuun barbaada jettee dhufte jechuudha. Akkamittiin amanee maal jedhee jechuudha haammatee rafa. Wayinee irramnoon qabu malee irramnoon qabu. Isa dhugaan sinin jedha irramni maalii qaba ande ina manattu hin barbaadu amma hin kolfeem ina jaabsifateem sammuun kee nagaadhaa dheerim. Maali inni akkanaa jennaan itti yaadeen eshi deef erga itti mee torbaan meeqa yoo xiqqaate tokko torbee lamadha. Ishiin torbee lama sana keessatti gaafa sana dastaachitti dhaabuu dandeessi turte. Maannoo daaniin dhaabuu dandeessi. Daanii kana immoo oma walirraa hin qabnu hiriyaa koodha jette. Arabakkish hiriyaa keedha miti. Gaafa jalqaba akkatti gottotee konkolaataa keessa si kaasee si habaxxara si fudhatee deemee nagarree. Afuuraa citaa akka tabiraamitti dhufte nuti hin beennumu waan baay'ee beenna. Waan baay'ee beenna jechuudha. Lachan keessanii iyyuu balleessa mataa keessanii qabdu. Ati garuu irra baay'iste Abrahaamii tolinaan jedhaa eshinaan jedha jettee heeguun keeyyuu habjuu isa rafaan hin dammadhe isadha. Isa dhugaan seen jedhee jechuudha. Laggii dhiisii lafa lixaa dhabdaa dubartiin tokko jedhattee haadha biraa baanaan abbaa biraa baanaan maatii biraa baanaan kabaja kan ishiin qabaattu gaa'ela ishii wajjiniini ina baarsisiini caati nyaattota inni yoo dadhabaa ta'eyyuu ati immoo beektu yoo taate ta'ee qabadhu sin jenne jabduu akka taate hin beekne cimtuu akka taate hin beekne moodeelessii akka taate hin beekne fakkeenya akka nuuf iyyuu taatu hin beekne ati garuu laggee jette waan hunduma gochuu nan danda'a jette waan hin badu qilleensa kana sochoosuu nan danda'a jette. Kun immoo har'a gatii si baasisaa jira. Kun immoo har'a gatii si kaffalchiisaa jira. Amma isa rabsanitti jechuudha. Warra kaleessa si faana jirra siin jedhan wal nu nyaachiftee iddoo maatiitti yookiin immoo waamicha maatii gubbaa irratti akka waliin agarrellee nu goote jechaa jiru. Si'iifiyyuu nuti karaa wal jaalannu dhabnee hundi keenya wal gaggalammadhaa jechaa jiru. Eeyyuun akkas jedhe. Isa biraanis immoo faranjiin hin dhufaa jedhe. Faranjiin hin dhufu gana nama 150tu Ruutaan barbaadu jedhe. Hin barbaadu jedhe. Buraan immoo maa jedhe? Amma Abrahaam Ruutaa jaalatuu fi lafa ishiidhaa qabu sitti agarsiisuudhaaf ooda dabdaabbee kana jedhe. Dabdaabbee isaanis hin dhumu. Maaf akka isaan koppii godhanii kaasanii warri koppii beetti sun itti kennan illee nanaaf hin galle. Na dhiba. Qalbii kootiin immoo madaamii dhaggeeffachaa jira natti dhufteedhe. Inna maa jechuudhaan jedhameen. Innaa jechuudha nagaa buusaatii fidaa koottaa nuti immoo yoo si filanneera ta'e daaniin siif hin filannu
kan si filannu dastaadha. Dastaan nama gaariidha. Waan hundumayyuu nama fageessee yaaduudha. Nama hubatudha. Isa si filannadhani. Filannoo taate gaa'illee jechuudha. Haala kanadhaan jechuudha. Ishiin ammayyuu ta'eera taanaan jechuudha. Warri viidiyoo kaleessa amantan naa mana diraamaa irratti hojjechuufi. Naa mana waan Daanii faana walii galtee dhufte qabdi. Osoo Daanii faana walii galuu baatteetti ta'eera ta'ee jechuudha. Innan akkasitti dhaan xureessu mucaan kan kiyya mucaan kan eenyu akka ta'e maalitti beektanii dastaadha jechuudha. Inaa soo ture. Otoo ishiin hiriyummaadhaan otoo ishiin wantoota akkasiidhaan ofitti shishitee ta'ee jechuudha. Hin safeeffattuun jedhamee wantoonni baay'een bakka namni dhufee mana kiyya galee akkas ta'ee jettee naa obboleessa hangafa Abrahaamitti odeessitu jechuudha. Narraa dhaabadha hin fedhu jechuu hin dandeessu. Hin barbaadu jechuu hin dandeessu. Jireenya keerraa nama hin barbaadne ta'u qad gootee kutuu hin dandeessu. Simiti kan balbala jala saayikilii ol seensisu. Simiti nama biraadha moo siidhamu. Kanaafuu ishareeree keessan asirraa taphattu. Wal bukkee teessanii miti kan nyaattan sin argineerra bakka diggisiddoo sin turtan. Mano Abel faana ammoo jechuudha. Biisi miti ati. Firendiin taana isin. Shirri guddeechaan turre. Galgala moo dhuftanii asitti wal loltu. Waxaxoota kee faana ta'e ammas hin jedhu. Jechama walitti darbattan. Inna jechuudha. Baay'ee nama gaddisiisa. Kan nama gaddisiisu amma garuu ermeellaadha jechuudha. Na isa kanadha. Nagaan saniif haa bu'u. Nagaa buusaatii jiraadhaa siniin jenna. Ati iddootti deebi'i. Jalqaba immoo araaran barbaada jedhanii qaxxixuma miti kan dhufan. Wanti sun hundumtuyyuu ta'e gadi teessisiitii. Jalqaba irratti waliin mari'adhaati. Araaran barbaada jedhi karaa seera qabeessaan jaarsummaadhaan eddasii walii galtanii booddee eddasii walitti dhuftanii nootorkiin keessa wal simatee booddeedha malee nootorkiin keessa lamaan osoo waliin simatiin hin barbaachisu. Inni biraa immoo abbaa manaa yookiin immoo abbaa mucaa waantiyyaa namicha waggaa 50 mucaa koo arguuna dhoowwiteedhee mana murtiitti kasasee manni murtii akka mucaa isaa argatu taasisee jira. Amma immoo seeratti dhiyaachuu qaba. Namoonni baay'een feesbuukiidhaan jechuudha hin barreessu. Dhimmi dubartootaa kana ilaallata bira darbamuu hin qabu. Manni murtiis akkamittiidhaan osoo maal hin ta'in eeyyamuufii danda'ee jedhaniitu jiru jechuudha. Kaleessa immoo abbaa seeraa faana taa'amee haasawamaa kan ture namichi wayii jechuudha. Abbaadhaan jedhee amanee dhufuunsaa gaarii ta'eetu jiru. Namoonni baay'een wantoota akkanaa ibsachuu himachuu hin danda'an. Wantoonni baay'ee waan isaan irra ga'uufi inni dhufuunsaa garuu gaariidha. Haa ta'uyyuu malee immoo miidhama haati sun kaleessa miidhamtee caba kaleessa haati sun cabdee jecha haati sun baattee ilaalameera yaadameera qallamni mucaan kun ittiin guddatte yaadameera hojjettuu mucaa kanadha guddisteef yaadameera moo qaxxituma dhufee ani mucaa kiyya barbaadeera argachuun qabaadha. Kana jedhe akkuma eeyyame kuni dhimma poolisiitti darbudha jedhe seerra ilaallata jedhe mucaa waggaa 13 14 daffaree simbeeku jedheenii gatee har'a gaafa ishiin jireenyi ishiif ta'e jiruun ishiidhaaf ta'e guddattee akkana baatu mucaan kan kiyya jedheetoo dhufeetoo jira. Kun immoo hin barbaachisu. Ani jedhe namichi ijoollee dubaraa qaba jedhe. Ijoollee dubaraa koo yaaduu jalqabee jedhe. Ijoollee dubaraa koodhaafini xiinxaluu jalqabee jedhe. Ishee jechuun nama addaatee jedhe. Nuti kan beennu karaa OBS jedhe. OBS tol baasee jedhe. Iddasiis immoo miidiyoonni garaagaraa wantoota garaagaraa taasisaniiru. Biyyi wantoota garaagaraa taasiseera. Namoonni gargaaraniiru. Har'a immoo kanarra geesseetti. Yeroo itti dhalli kun guddattee edda haatitti cabdee jechoota itti baattee imimmaa isheetti dhangalaaste booddee ilmoo kooti jedhee akkana dhufuun hin ta'aawii jennaani. Wanti ishiin tolchiteedhe ilmoo kansaa miti jenneet jedhe. Otoo ilmoon kansaa miti jetteetti ta'ee kirikiri biraa kaasteetti ta'ee
ishii rakkoo keessa galchuu danda'a. Ishii yaada biraa keessa galchuu danda'a. Ishiin garuu kana hin jennee gara utuu akkas jettetti ta'e gara DNA deemamaa ganaa karaa hin taaneen karaa yaada hin taaneedhaanii ishii deemsisa ture. Ishiin garuu kana hin jenne calluma jettee garuu amma immoo seeratti darbuu qaba. Dhimmichi dhimma dubartoota. Kanatti kaamadaamiin kiyyanatti dhuftee innaa darbuu qaba. Poolisiin qorachuu qaba waan hundumayyuu ta'e bakka hidhamuu qaba jedhanii isa kanadha. Isa dhugaa miidhamnu akka barbaadanitti dhufanii kan kooti jechuun jechuu itti dubartiidha kan gaafatte jechuudha. Baay'ee tokkodhaan jechuudha kan isheen gara ishii yaadaa kan turte jechuudha. Kun baay'ee salphina jechuudha. Kaleessa simmeetisa hidhachuu dadhabee mucaa waggaa 13-14 gudee darraa maal gargari kun inni okkoo jechuudha. Akka carraa ta'e wantiyyaa akkana baatee wantiyyaan kana argatte malee warreen akkana jechuudha. Shaamarreen baay'ee ijoollee xixiqqoota baay'eerraa rakkoo kan isaan geessisanii jechuudha. Isa kanaafiyyuu seeraadhaan dhuguma seeratti dhiyaatee kun jechuudha. Shibatii masaallee otollee qalamallee dibateellee dargaggeessa illee fakkaatellee dhufee jechuudha. Isa feeffatuun jedhem har'a dumbumbush jettee har'a foon shiguutee wanni yennaan hiriyaa masaa se'e mucaa. Sammuu mucittiidhaaf gaariidha baazawee. Sammuu mucittii sanaadhaaf gaariidha. Manatti munyidha maqaan ishee garuu immoo haadhaaf miidhama. Isa kanaafiyyuu bareeda namatti tola.